Laal Arsenal qamisa laal. Kanaaf intala Laal. Abdeen abdi kai. Laal qaamni Abdeen abdi kai. Kun laal ni qamisa. Abdeen abdi kai deemtanii fi sii fi isiin sii galee. Diibinni immoo hobbiidha jaalala. Sii galee maqaa isii feetara tumattee takkaa maqaa kiyyaaf kana farte katabneeti narraa gabbayin. Arsenal moo. Narraa gabbayin. Bukaayoo Saakaa inni- Maaliif namni Bukaayoo Saakaa warra inni- bilisa isii ta'urratti isaa hojjetaa barati himma. Bukaayoo Saakaa moo. Ee Kubbaadha. hin beeku kan kubbaa fi Kilaba kubbaati. Hin beeku kubbaa. Oromoon ni beekan. Hin beeku. Naasiraan oolee faan taate. Hin beeku kubbaa fi kaasin Arsenal dhalaadha. Asin Arsenal dhalaadha, Arsenal dhalaadha. Asin nakaadda ilma kiyyaa taa'utu jira malee. Arsenal kubbaadha dhalaadha kubbaa laalu jira. Arsenal kubbaadha. Eegaa. Arsenal kubbaa wallahi ajji Arsenal kubbaadha. Walla Yoo dhalaan ta'in akka dhalaa ammaa sibiif fayyadis. Arsenal moo. Ee dhalaa. Arsenal dhalaadhaan taate. Ee dhalaa. Namni kubbaa qaxaara bula. Kubbaa Oromoo maal gaafata? Qaxaara bula. Abaarsi kan qabu Hin gaafatu baarsi namaa hin gaafatu. Dhalaadha moo Arsenal dhalaadha jira dura deema. Hin dubbisu inni fi fuudha lamaa hin gaafatu. Arsenaali maqaan isii. Maqaan intalaa moo? Ee. Bismillahirrahmanirrahim. Arsenaali. Suuraa isii hunda siin gasee bilbila kee keessa hafe. Aboo Arsenal Bukaayoo Saakaa dhalaadhaan. Maal haasa'e? Maal isaa akka? Bukaayoo Saakaa. Maal isaa kubbaan waan Arsenaal nyaata akka dhageenye. Ilma abbaa gadaati, Oromoodha. Ilma abbaa gadaati Oromoodha. Bukaayoo Saakaan. Ilma abbaa gadaati Oromoodha. Oromoodha. Oromoodha Bukaayoo. Ammeeshaadha. Intala Oromoo gaafadha jedhee dura. Ammeeshaan hin beeku ani gaafadha. Arsenal Ammeeshaadha. Meeshaadha. Arsenal dhalaa godha Arsenal kubbaadha yaa nadhiisa. Dhalaadha. Akkamitti Maal dhalaa? ta'e Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota chaanaala qobboo jira jirtu nagee qabdanii alhamdulillah rabbil alamin nagayaan qaba isiniin jecha. Arra iftuu maal qabattee asirra dhiyaattee chaanaala mana abbaa isii irratti jechuun keessan oolamu. Ibraahimiin gaafii takka gaafachuu deema daawwattootaa fi kamoota kiyya. Daawwattootaa fi kamoota kiyya. Ibraahim yaani jireenya keenya keessatti waan jiraa waan hin jirre viidiyoo kana keessatti addaan baafattan je'eetiin abdii irraa qaba. Waanuma jiraati wanni hin gaafachuu deema maas waan hin jirre irra kaa'uun deema maas ni gale. Maaliif sa'aa 24 waan inni godhu jiru amma ammaa waa inni irra jiru isiniin garsiisa. Anis asiinumaan yaama mee na jalaa isin dubbatu gurraas naan kannu an suuqatti hin deemu suuqatti hin deemu deema ijoollee fi nuccuu idaa bita akkana akkana jeetiin bas mi'aa sammuu keessaa qaba gadiin bahuu deema amma gaa ni yaama mee asuma taa'eeti yaama haa na jalaa owwaatu akkanuma waliin jirra jechuu yoo yaame na jalaan dubbatu maaliif durumarraa'u maaliif bilbilatti biiziidha Ibraahim. Waan bilbila biizii isa godhe tana arra isaan gaafachuu deema isin galee intalti inni akkanatti biizii isa goote intala akkanatti sammuu isa nyaatte sammuu isa shawwadu jirtu kan osoo ilmaan qabu osoo jaartii qabu numaan bara arraan tana abadan yookaan bilbila lafa kaayee bilbiluma ofii gartee kompiitara waan irratti waa eegan kanaa'u lafa kaayee Nookiyaa xiqqoon deemuun siif ni taati. Yoo san siif hin taane ana dhiisuun siif ni taati. Filadhu yookaan Nookiyaa xiqqishoon deemuu gana tuqqii ni beektanii telefoona xiqqishaa yookaan Nookiyaa xiqqishoon deemuu bilbilaa fi kompiitaraa fi laaptooppii fi waan hunda lafa kaayidha. Muraanni kiyya isinii galee waanuma irratti onlaayin daawwatan kanaafuu lafa kaayi bilbila xiqqishoon deemi yaada kiyya muraada kiyya. An fadhiin tiyya akkasiin jaan waan inni jiru walumaan ka'ee nu taha. Viidiyoon kun piraankii isii miti. Bas yaaduma keessa jiru bas yaani inni maal jahaa walumaan ka hubannu taha isin na faana turaan isin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Ibraahim Ibraahim Abdallah Ibraahim Way ansumaa yaamu jiran dubbattu sana jala. Takkanaati Ibraahim hin dubbatu ni dhageessaniimi waan inni godhu jiru isiniin garsiisa na faana tura. Gudii inni itti jiru. Irra deebiin isin garsa kaameeraa akkasumatti hin deemaan isin calma jaatuma daawwadhaan eegaa. Agartaniimi. Yaa bootu fumatiyya qabdi yaa Ibraahim Abdallaa Rabbii jii. Ibraahim. Bar deemuuf hin deema dachiin saa meeqa? Maali? Saamni bar yoo jaartii irraa hin qaanfanne Rabbi irraa qaanfata. Maal jette? Namni bar Rabbi irraa qaanfata. Rabbi irraa qaanfachuu malee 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 seera bira qaanfadha. Jaartii irraa qaanfanne rabbi irraa qaanfataa namni. Duuba maal ta'e maal ta'e? Maal ta'e? Eh, Maal ta'e? Niin deema maal isa? Maaltu maal ta'e hin jee? Ati bilbiluma kana guyyaa takka laatu gattaa intala raatis. Mataa na usin akka abbaa kasitti. Tamaam. Guyyuma takka afuran abbaa kachisiistooti. Hafuura maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e? Eh, Ibrahim. Annaaf itti waa'ee bilbilaatii fi halkan teessee bilbila laayixuu fi maarreen dalaga maarree fi waa dalagame xiqqishoo fi waa dalageette. Kana jala maal taate isa? maaltu? Haala asin dubbatee anuu dubbii ta'e fadhu maallaqa matas kana. Niin deema. Maallaqa maali? Maallaqa akkan ijoollee kun huccuu bita waqtiin kun idaa rabbi siraa galche. Kam? Akkami? Maallaqaan fadha Ibrahim. Meeqa feete? An dadhabeetiin jira soqotti deema maallaqaan fadha. Hamaan? Ilmaan keetii kun huccuu bita haa. Ilmaan keetii kun huccuu bita haa. Jechuudha. Eh? Yaa Rabbi. Laal. Ibrahim. Baqtul nafsi hayya. Ibrahim. Hayya jaawab. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah yaa Rabbi ati. Ma obboleessa isaa sammuu maatuma. Maatuma kana biizii si godhe bilbila. Maali namnummaan biizii si godhe kun maali ati? Namni maali? Namnummaan biizii si godhe kun maali ati? Namaa hin baran. Nama namaa miti. Kemi boo namaa miti ani dhageeraan taane duudaan taane beekaatiin osoo deemu jira malee amata meeqa guutuu. Yeroo jirtu tana guutuu anarra dhaggeeffadhu siif hima. Qursa akkas siif hima. Dhaggeeffadhu. Maallaqa kana kani. Maallaqa kana kan nuu baannaan gudii ta'e hunda siif hin gaddiiga. Siin baanaa. Intala osoo wajjin jiraattu maallaqa kana kan karaa Intala tammee? Intala tammeedha. Tami talti? Intala wajjin sa'aatii 4. Tami talti nyaata? Maali? Jaarsi boqonnaa sii kannuu baannaan bara akkatti sagalee sii kannuu baannaan yeroon akkas gubbaa ta'ee lallabu. Gaafiin si gaafachuu jiru naa deebisuu baannaan maaltu biin si godhe dhalumaa bara. Tami dhalaan? Dhalaan maali? Dhalaan tami? Eh. Ibrahim dhalaan ati ganamuu Arsenaal isa dubbisu sun dhalaa eessaati? Arsenaal dhalaa dhaatu? Arsenaal dhalaa Eh. Anna dakhalle Ibrahim Allah dhiiga faratti hin kaasin Arsenaal dhalaa dha. Asin Arsenaal dhalaa dhala Arsenaal Asin dhalaa. na hadda ilma kiyyaa taa'utu jira malee waan Arsenaal kubbaadha dhalaadha kubbaa dhalaatu jira. Arsenaal kubbaadha. Eegaa. Arsenaal kubbaa wallahi ijji Arsenaal kubbaadha. Ammeeshaadha. Intala Oromoo gaafadhe deemee qaba. Ammeeshaa hin beeku ani gaafa. Arsenaal Ammeeshaadha. dhalaadha. Meeshaadhaan. Arsenaal dhalaa godha Arsenaal kubbaadha yaa madii. Dhalaadha. Akkamitti Maal Arsenaal? ta'e nam takka hin gaafadhu maaf hin gaafadhu. Bara Arsenaal dhiiraa mi Maaf hin dhalaame? gaafadhu. Arsenaal bara kubbaa. Wallahi ijji jaartii Ibrahim ni hinaafti. Hinaafaa godoota deemtee natti sammaan itti gaafatti jedhanii anaan raasoniif hin deemee isaan gaafadhaan gowwaadha. Ibrahim bar dubbadhuu siin jee. Aboo Arsenaal Arsenaal ilaalu jiran kubbaa. Arsenaalii miti. Eh. Ifiin ajjeesan Arsenaalii miti tarsani. Intala tam? Dhalaadha. Dhalaan. Dhalaadha. Eenyu maqaan isii dhalaa? Dhalaadha. Dhalaa Amma maqaan. ragaa sirriitti abaatu akkas taanaan. Oi. Namarraa na fuute bira dheeyneetti akkasii wal gaafannaa. Aboo Digaartii faadha Wiiner faa. Ana Odigaardii fi jinniin beeku. Luis Skelly faadha. Anatti natti Arsenal ijoollee siisaa Maallaqa akka dhibaatti na jabini. Ijoollee takka Maallaqa natti as kanni. Oi shakkite. Allaan ifin ajjeesaa beeku maallaqa natti as kanni. Ijoolleen siisaa ba. Aan ilmaan kee laal ayyaana guddaa ilmaan kana si facaasan si biraa ba'a. Intala koo si garsiisuu laal. Arsenaal kubbaadha. Garsiisin bu'aan meeshaadha. Ani ilmaan kee yaadtaa osoo jiraa siin jee bar. Akkamee? Yeroo ati na gubbaa teessee kan waqtaa har'a na gubbaa teessee Arsenaal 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 maali Arsenaal? Kubbaa. Maaliin na caalchiisin san? Arsenaal. Bara jiraa na caalte bara ilmaaniin qaba. Auzu billahi mina shaytaani. Ilmaaniin qabaa hin jiru. Auzu billahi mina shaytaani rajiim maaf hin jaa. Ilmaaniin qabaa. Intala Arsenaal kubbaadha. Hin beeku kan kubbaa fi Kilaba kubbaati. Hin beeku kubbaa. Oromoon ni beekan. Hin beeku. Naasiraan oolee faadha. Hin beeku kubbaa fi jinni. Hin beeku. Hin beeku. Dachi tana guutuu wayii daakee Du'aar maama faadha. Baadilee intalaati abbaa ilmaanii taate waqta namni salaatu leeyli ol ka'ee salaatu waqta namni taraawii salaatu waqta namni soomana furu ati sa'a 24 intal mara teessee haraami rabbiin sin dhiisu addunyaa karaa si gaafata. Naas kan maallaqa obas raa deema owwa mataan nan baasirani. Na kaadanumaa inni. Dhalaadha dhalaa miti kubbaadhaa jee dirasmaan meeshaadhaan. Intala Arsenaal laa kun ala qamisa isaanii laal. Laal Arsenaal qamisa laal. Kanaaf intala Laal. kee. Abdee naa fidi kayi. Laal qaamni kun. Abdee naa fidi kayi. Kun laal miika qamisa illee. Arsenaal laal qamisa laal kun. Arsenal. Qamisa laal kun. Jaalala isiiti tun. Wanni diimtuun maal? Diimtuun maal? Jaalala nama agarsiisaa. Bismillah auzu Wanni billahi diimtuun maal? Jaalala nama agarsiisa. Maqaa isii immoo feeteratti katabamte. Maqaa isii feeterra katabamte bara isa waliin taane Jaalala. diimtuun jaalala. Arsenaal imaara Dhagge diimtuun jaalala. Adiin ammoo huccuutti haruusa godhachuu yaatan iftuun gowwaan taane. Arsenaal immoo. Meeshaan taane nan dakallee. Arsenaal kilaba. Anurraa. Qamisa laal. Qaamisaa fi Ha, jibbuu beeku. ha, dubbisi. Barreeffama isiiti. Arsenaal laal. Maqaa isiiti. Laal alaabaa teenya. Maqaa isiiti. Laal alaabaa kilaba keenyaa. Alaabaan teenya. Eh, kilaba keenyaa. Alaabaan teenya diimtuu fi diimtuu fi Akkam? coqorsaa fi diimtuu. Alaabaa kilaba keenyaa laal. Akkami? Arsenaal moo? Narraa gabbaasi. Arsenaal hin baasaa? Ibrahim Arsenaal fi Hayya. diimtuu sana gabbaasi. Kottu kan mul'atu keessa. Addeenyi geelloo teessa gabbayi. Allah ni dhoosan tana beek. Dartam? Gabbaasi. Qabni kan dalaati? Qabni kan dalaati? Kan dalaati. Qabni kan dalaati? Eh gabbaasi. Eh? Gabbaasi yalla. Yalla. Maallaqas kan. Qabni qaarsa. Gosani maallaqa tas kanni. Eh? Maallaqa tas kanni. Maal kan tukanni? Eh maallaqa as kanni. Ajaa'iba na qabatee usaa. Yalla. Intala arsaa dhalaa miti dhiiraati miti dhalaati miti. Kilaba. Waqti kilaba. Bukaayoo isaa akka Maali kilabni? Bukaayoo isaa akka Warra bilisa isii ta'utti isaaf jirtaa barati himma. Bukaayoo isaa qabamoo? Eh. Subhanallah. Odigaatti qabamoo? Warra bilisa isii sanii godhuu deemtu nama. William Saliba waan beektu. Aboon beeku ayyatas kanni. Bukaayoo isaa kan beektu. Kanni kanni. Kanneen gargaruu laal. Diibi. Gurraacha. Maallaqa fiti. Eh? Maallaqa fiti. Maallaqa fiti. Deebiit Raayaan beektu. Sikki akushanti. Bismillahirrahmanirrahim. Baalaqa mish. Deebiit Raayaan waan beektu. Siin garsa kottu hoo. Hoo laaluu walaa. Ibrahim maallaqa fiti. Maallaqa. Maallaqaan fadha. Meeqa beektu? Aneshtii fuluus. Meeqa? Maallaqaan fadha. Maal walitti gure bijaa Maallaqaan fadha. Naa kanni maallaqa. Yalla. Meeqa beektaa? Barii doraa dhibbaan fadha. Mucaa doraa dhibbaan fadha. Doraa dhibbaan. Eessa gadi bilbila kiyya? Doraa dhibbaan fadha. Intala Laa, akkuma isin garsaa kottu Intala laala. gaafattu malee kan maallaqa isi Laasaa akka laal. gaafachuu Laasaa akka. gaafatta. Bukaayoo isaa akka Isi laal. gaafachuu deemta. Isii tam. Maa bilbila lafaa fuute maallaqaan si gaafachuu jiraani. Arsaan gaafadha. Kilaba. Isiin raayyaa fudhattu malee nan qabdu kan maallaqa sanuu. Arsaan kilaba kilaba gaafadha. Naa kanni maallaqa maallaqaan isa jira maallaqa naa kanni. Kabajaanii maallaqa si gaafachuu jiran jaarti teeti. Uffata iidaatiin ijoollee bita maallaqa naa Amma kanni. Gizee asirra- iiddi bee gizee iiddi bee naa fiti wal fahamna. Amma Arsenal Yookaan jira. intala san filatta yookaan na filatta. Intalti Arsenal bara Ibrahim maallaqaan akkanni. Intala bara Arsenal. Ibrahim maallaqaan akkanni. Dhaabbu haadhumtu isa kubbaa. Ibrahim maallaqaan Kubbaan akkanni. ilaal Arsenal. Laala calfi hin godhin maallaqaan akkanni. Kiroolikseen 1000 dhugeen si garsiisa tamaa. Kiloorkisi dhugaa beekte Naa kanni yallaa Arsenal maallaqa. seete. Naa kanni eedhala. Dhaabbu jawaate ittiin dawwala jawaate baarfaan. Maallaqa naa kanni abbaleessa. Intal annin deema. Huccuu idaa isinii bituunni. Maa dakhalni ana. Isa bira isa biraatti deemta. Kan itti maallaqa huccuu idaa kadba. Hiriyaan huccuu idaa bitti yaad. Maali boo kun? Kumaa bar kana kan tokko meemanii. Doolaara dhibba hoo? Doolaa 100. Maa seettisa. Uuuy. Doolaa 100. Tana kaata mataas nyaatte kunoo. Nyaadhamtee jirta mataadha. Mataa nyaadhamte yar. Waan ta'u ijlis. Ijlis bi'adab. Kalb. Arsenal beektii bifka. Arsenal maali? Arsenal dhiiraa. Arsenal kubbaadha moo maali? Kubbaadha. Ni bifka duuba. Barbaadiyyaati. Galatoomee Arsenaal teetii fi siis naaqasti isin gad deebise. Isin gad deebise? Ee. Arsenal gad deebita duuba. Arsenal gad deebita. Arsenal gad deebita. Kan. Eh? Kan. Dibaala wayii. Maallaqa chaa tumta. Eh? Maallaqa chaa tumta. Arsenal keessa duuba Arsenal. Arsenal dhalaadha. Arsenaal dhalaadhe. Dhalaadha. Dhalaa. Dhalaadha. Dhalaa. Dhalaadha. Dhalaadha. Abbo dhuga. Abbo dhuga. Siin Nan dhoodhee. Nan dhoo.